Wanni calqabame kun nagaadhaan akka deemuuf tokkoo tokkoo keenya tilmaama mataa mataa keenyaa gochuu dhiisnee, ibsuu dhiisnee nagaa labsuu qabna. Nagaan afaan keenyaa bahuu qaba. Nagaan sammuu keenya keessaa madduu qaba. Nagaan laphee irraa madduu qaba. Nagaa wanni goonu hunduu nageenya ibsuu qaba. Hundi keenya tishartii adii qulqulluu uffannee socho'uu qabna. Sababni isaa torban nagaa jennee labsannee jirra. Torban nagaa tishartii adii qulqulluu uffannee nagaa ibsuu qabna. Hundi keessan warri kiristaana taatan, warri protestaantii taatan jilbiiffadhaa. Waaqa kadhadhaa. Waaqa amantan, waaqa sagaddan kadhadhaa. Rabbiin kadhadhaa, fiixaan nuu baasi jedhaa waaqa kadhadhaa. Warri ortodoksii taatanis akkasumatti rabbi keessan kadhadhaa, akkuma amantaa keessanitti waaqeffannaanis waaqa kadhadhu. Rabbiin kadhadhu. Musliimnis akkasumatti yommuu sagaddan, salaata yoo sagaddan yeroo marasaa nageenya biyya keessanii sagadaa kadhadhaa, tokko nuuf haa godhu. Inni calqabamee fiixaan nuuf haa bahu. Oromoon haa boqatu. Oromiyaan haa boqattu. Sabni Oromoo haa boqatu. Dargaggeessi Oromoo haa boqatu. Intalli haadha argattu. Ilmi abbaadha walaa argu. Han du'e haa awwaalamu. Han dhibame walaa gaafatu, walaa dhibamsiisu. Kuni dhaabbatuu akka qabuuf nagaa labsadhaa. Nagaa labsinu. Waldaan dargaggoota caffee hojii gamtaa waliigalaa akka dargaggummaa isaatti, akka hooggansummaa isaatti, akka jaarmummaa isaatti nagaa labsuutti jira. Nagaa labsadhaa. Hundi keessan nagaa kadhadhaa. Wal biraa dhaabbannu. Oromummaadhaan nagaa keenya haa ibsannu. Deeggartoonnis fi hordoftoonni karasiitis, deeggartoonni fi hordoftoonni karanaatis hundi keessanuu walitti koottaa. Hundi keessanuu uffata adii uffadhaa. Hundi keessan nagaa wal fakkaataa labsadhaa. Hundi keessan saba keenya taatanii kan jirtan hunduyyuu adaraa, adaraan isiniin jedha, akka ayya durummaa waldaa dargaggoota caffee hojii gamtaa waliigalaa kiyyaatitti adaraan jedha, waamicha obbolummaa, waamicha ilma keessan xiqqummaa, waamicha warri xixiqqaa taatan naa gadi taatan waamicha hangaftummaa kiyyaan isiniif dhiyeessaa. Adaraa tokko haa taanu, adaraa nagaa haa labsannu, adaraa, adaraa, adaraa nagaa ta'a, nagaa buusa. Fiixan nuufaa baasu kan calqabe jajjabootu keessatti makame, waaqni jabeenyaan nagaa isaa nuuf haa laatu. Harki waaqaa keessaa haa galu, hojiin waaqaa, ijji waaqaa keessaa haa galtu, gurri waaqaa keessaa haa galu, arrabni waaqaa keessaa haa galu. Amantoolee hundi keessan oduu amantaan adda wal hin baasin, warreen siyaasan kam keessatti iyyuu hirmaattan, morkaadhaani, mormaadhaani, mootummaadhaan jedhina, hundi keessanuu nagaa labsadhaa. Nageenyi bakka hin jirretti rakkisaadha. Nagaa labsadhaa. Nageenyi uummata Oromootiif, nageenyi uummata Itoophiyaatiif, nageenyi saba keenyaaf, nageenyi haadha Oromootiif, nageenyi hunda keenyaaf haa ta'u. Nageenyi hin sheelanne, nageenyi hin moofamne isin haa qaqqabu. Nagaan, nagaa, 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 nagaa buusu. Waaqayyo nagaa buusu. Obboleewwan lamaanoo walitti haasa'an ani walakkaa isaanittan argama jedha. Waaqayyos waan ta'eef, wangeellis akkasumatti lafa kaa'a waan ta'eef, wangeela irratti akkuma jedhe, qaamni lama hoo walitti haasa'u, namoonni hoo walitti haasa'an, waa'ee koo hoo mari'atan ani jidduuttan argama jedha. Nagaan jechaan immoo ilmoo waaqati. Dhugaan ilmoo waaqati. Nagaa irratti hammadhaa. Nagaa irra dhaabbadhaa. Kiyya caalan koo maleen hin ta'u. Jabaadhaa. Waaqayyo nagaa buusu. Nageenyi calqabame itti haa fufu. Kooppireetiifiidhaan walitti haa ijaaramnu. Waldaaleedhaan haa ijaaramnu. Tokko haa taanu. Galatoomaa, ulfaadhaa. Jiraadhaa, jabaadhaa. Nagaa ta'a. ሰላም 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 ከሁሉም በላይ ሰላም። ሰላምን የሚጠላ ማንም ሰው ሰው ሆኖ በእግር ቆሞ የሚሄድ የለም። ሰላም ሰላም ለሁሉም፣ ሰላም ለከብቶቻችን፣ ሰላም ለሰዎቻችን፣ ሰላም ለእንስሶቻችን፣ ሰላም ለምድራችን፣ ሰላም ለአየራችን፣ ሰላም ሁሉ ሰላም። በስተ ምዕራብ ሰላም፣ በስተ ምስራቅ ሰላም፣ በስተ ደቡብ ሰላም፣ በስተ ሰሜን ሰላም። ሰላም በአየር ላይ ሰላም፣ በምድር ላይ ሰላም። ሰላም ሰላምን የሚያክል ነገር የለም። ሰላም ዋጋው ግምት የለውም። ውድ ነው ሰላም። ሰላም ይውረድ፣ ሰላም ይምጣ፣ ስራ ይወደድ፣ ወሬ ይጠላ፣ ጦርነት ይቁም፣ ንግግር ይምጣ። በጠረጴዛ ዙሪያ የእስክሪብቶ ጦርነት ይምጣ። በጠረጴዛ ዙሪያ በንግግር አሸናፊም ተሸናፊም በሌለበት ፍቅር ይምጣ። ፍቅርን ተነጋገሩ፣ ሰላምን ተነጋገሩ። መላው ኢትዮጵያኖች፣ መላው ሕዝባችን፣ መላው ወጣቶቻችን። መላው በእኛ ወጣት ዕድሜ የሚገኘው ሰላም ተነጋገሩ፣ ሰላም አውሩ። በፌስቡክ፣ በዩቲዩብ፣ በትዊተር፣ በቲክቶክ፣ በዋትስአፕ፣ በዙም ላይ ስለ ሰላም አውሩ፣ ስለ አንድነት አውሩ። ይብቃ። በዛም በዚህም የሚካሄደው ነገሮቹ ሁሉ መልካም አይደለምና ወደ መልካም እንቀይር፣ ወደ ሰላም እንቀይር። ሰላም ይምጣ። ሰላምን አውርዱ። እንደ አንድ ህብረት ስራ ማህበር፣ እንደ አንድ cooperative፣ እንደ አንድ ማህበር አገራዊ ስሜታዊነት፣ እንደ አገራዊ ተቆርቋሪነት፣ እንደ አንድ cooperative፣ እንደ ህብረትነት በተባበረው ክንዳችን የጋራ ጠላታችን ድህነታችን እናሸንፍ። ጠላታችን ሰው አይደለም። ጠላታችን በዛም በዚህም ያለ ሰው አይደለም። ጠላታችን ድህነት ነው። ድህነታችንን እናሸንፍ። በጋራ ሆነን እንርታው። በስተ ሰሜኑም፣ በስተ ምዕራብ፣ በስተ ደቡቡ፣ በስተ ምስራቁ፣ በመሃሉም ሁሉ ሰላም በድብቅ በግልጽ የሚካሄደው ሁሉ ጦርነትም፣ ማንቋሸሽም፣ መሰዳደብም ይቁም። ሰላም ይምጣ። ሰላም ተባባሉ። ሰላም ይብዛላችሁ። ሰላም ይሁንላችሁ። በያላችሁበት ሰላማችን ይብዛላችሁ። ሰላማችን ይድረስ። ሰላምታችንም ይድረስላችሁ። ሰላም። እንወዳችኋለን፣ እናከብራችኋለን። ሰላም። አመሰግናለሁ።